irra guddaa gocha kanarratti kan bobba'aa jiran ijoollee keenya kan Oromoo fakkeenyaa fi afaan Oromoo dubbatu. Diinninis afaan Oromoo dubbachuu danda'a. Fakkeenyaaf karaa naannoo Yemen, Jibuutii keessatti rakkoo hamaadha kan amma dhaqqabaa jiru. Rakkoo kana rabbi sodaadhaadha. Rakkoo hamaa walirraa hin deeyna. Anama viidiyoo san poostiin godhu deembiise baay'ee garaan natti jabaatee rabbi sodaatu maallaqa narraa buusanii rabbi sodaatu maallaqni bu'aa jira. Namni dhini nadhayni rabbii kee sodaadhu jettee bar bineensa afaan beeknee rabbi sodaadhu waaqayyo sodaadhu narraa dhaabbadhu isin jee sirraa dhaabbataa. Garuu ilmi namaa baay'ee garaa jabaataa. Garaa jabeenyootaan garaa hamaadhaa. Ilma namaa kan wajjin dhalate keessaaf lammii biyya tokkoo ta'ee mukarratti fannisee yeroo akkasitti jalaa ibiddatti shidaa dhukkutaa akkasitti miidhaa hamaa irraan qabusan baay'ee garaa nama badaa. Ijoolleen keenya waliin miidhinaa wal jajjabeessaa maaliif sagalee waliif taadhaa wal gargaaraadhaa. Maallaqni amma akkasitti waan jahuuf maallaqa san yoo rabbi isa nyaachisee nyaataa yookiin ammoo hin beekamu carraan namaa hin beekamu. Kanumaafuu wal cinaa dhaabbataa wal jajjabeessaa hamma dhumaatti wajjin jirra. Gocha san gocha suukanneessa hamaadha walirratti geessaa jiranii gocha akkasiin silaa dhaabbatee baay'ee nama gammachiisa. Namni lammii ofiitii lammiidha. Saba kamuu yoo ta'e maaliif wal gargaaruu qaban malee wal miidhuun sirrii miti. Maaleenis ni dhuma waan ta'eef sagalee tana sheer godhaa bakka hundaan gaa. Oromoonis garuu jireenya biyya ambaa keessattis jireenya qormaataa biyyattis jireenya qormaataa jiruun addunyaa tun eessattuu jiruun addunyaa jiruu qormaataatti gatii ta'ee fi obsaadha. Kanumaafuu wal jajjabeessaa sagalee waliif ta'a hamma dhumaatti wajjin jirra. Inshaallah yeroo bunu laaffisee du'aayidhaan hunda gatinaadha hamma dhumaatti wajjin jirra. Jajjabaadhaa tamam shoo suuros laayik godhaa sheer godhaa komentis jalatti nuuf kennaa. Namoonni maatis nuuf hin ta'in maatii akka nuuf taatan abdii qabna. Wal jajjabeessinaa wal cinaa dhaabbannaa. YouTube keenya illee sheer godhaa laayik godhaa komentii jalatti kennaa. Hamma dhumaatti wajjin jirra. Kan dubbachaa jiru tamam shoo ooroodha. Akkasiin isiniin jaha sagalee taafii ijoollee suutii mana hidhaa keessatti rakkataa jiran baay'ee yeroo kun yeroo oowwaa gatiiteef miidhaa hamaatu irratti argamamaa jira. Kanumaafuu wal jajjabeessinaa wal cinaa dhaabbannaa. Ijoollee keenyaaf sagalee ta'a du'aayis kadhadhaa fi ifaadhaadhaa wal jajjabeessinaa galatoomnaa hamma dhumaatti. Ijoolleen keenya amma kan Saudi Arabiyaatti jiranii baay'ee dhukkubsataa jiran. Inni kunis baay'ee dhukkubsataa jira, inni kunis rakkataa jira. Baay'ee rakkoo hamaa keessa jirti ijoolleen keenya kan Saudi Arabiyaa. Kanaaf sagalee taadhaa maaliif yoo nu sagalee taaneef namni sagalee ta'uuf hin jiru. Ijoolleen gara keessaatiin dhayinee dubbisaa jirra. Ijoollee baay'ee jechuudha. Baay'ee wanti isaan himatanii rakkoo kana gara impaasiittis iyyataa turanii impaasiilleen dhaga'uu hin dandeenye gatii ta'ee fi akkuma ayyoonni keenya illee sheekottiin keenya illee dubbatan namatti simannee jirra. Namni nus nu dhaga'u gatii dideef amma rabbitti mannaa rabbiin ammoo waaqayyo akka nuuf dhaga'u isatti manna jechaa jiranii. Hundi keessanuu afaanuma keessan afaan beektaniin ijoollee keenya kan Saudi Arabiyaa jiraniif itti nuuf himaadha. Rabbitti nuuf himaa du'aan keessan hin taqabbalamtii jajjabaadhaa. Ijoollee keenya kan Suudiidha. Rabbiin akka nu baasu abdii qabna. Baay'ee rakkachaa jiran naannoon biyyoota Arabaadha. Yeroo kun yeroo oowwaati gatii ta'ee fi baay'ee oowwiti oowwisaas hin jabaata gatii ta'ee fi ijoolleen keenya baay'ee miidhamaa rakkataa jiru. Rakkina hamaatu irra gahaa jira gatii ta'ee fi amma garuu sagalee ta'a fi sagalee nuuf ta'a jechaa jiranii sagalee akka taataniif abdii qabna. Akka amantii keessanitti kadhadhaadhaa ijoollee kanaaf rabbii akka laaffisu abdii qabna. Wal jajjabeessinaa wal cinaa dhaabbannaa hamma dhumaatti isiniin jaha akka dubbachaa jiru tamaam shoo ooroodha. Laayik godhaa siraa godhaa koomentiilee jalatti nu kanaa yaadni keessanis nu jabeessaa. Ijoollee keenya kan Saudi Arabiyaatiif sagalee akka taatan abdii qabna. Wal cinaa dhaabbannaa hamma dhumaatti wal jajjabeessinaa. YouTube keenyaas laayik godhaa sheer godhaa koomentii jalatti kennaa. Viidiyoon tunilleen nama hedduu bira akka dhaytu laayikii hoddommeessaadhaa koomentii jalatti nuuf kennaa. Ulfaadhaa hamma dhumaatti
wajjin jirra nu rakkoo keenya yoo nu himachuu baatu baanne namni nu himu waggaatti hin jirreef ijoollee keenyaaf sagalee ta'uu qabna. Ijoolleen keenya baay'een rakkataa jiru. Haala jireenyi biyya keenya keessaa namoonni beekaa ulfaataadha. Jireenyi biyya keessaa gatii jiraachuu dadhabaniif gara biyya namaatti rakkataa jiru. Keessaaf ijoolleen keenya amma dabareedhaan sabnummaan biyya tokko keessa waliin jiraatu. Inni kun kana qabee maallaqa buusisaa jira, inni kun kana qabee kana buusisaa jira. Haalli suukanneessaan amma Jibuutii keessaa fi naannoo baraa gaara Yemen keessatti taateen adda ta'aa jira. Ijoollee maatii hiyyeessaa maatii harka qalleeyyii waa tokko qabnerraa hanga riyaala 1,000 riyaala 3,000 gaafachaa jiru. Kuni gocha akkanaa kun silaa dhaabbatee bareedaadha. Gocha kana irratti kan bobba'aa jiranis irra guddaan isaanii warra afaan Oromoo dubbatu lammii keessan hin miidhinaadha. Yeroo inni dabartii waan Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo warreen biyya lafaa irra jirtan akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii jiruuf jireenyi maal fakkaata? Alhamdulillah baganaaf jiraatanii jiruuf jireenyi maal fakkaata? Akkam baga jiraatanii jiraachuu waan guddaadha, ulfaadhaadha. Ergaa xiqqoota kan qaba. Ergaa tana sheer godhaa. Ijoolleen keenya kan Saudi Arabiyaa mana hidhaa keessatti jiran baay'ee rakkachaa jiranii sagalee nu ta'a jechuudhaan gara keessaatiin nutti manii gatii jiraniif ijoollee Saudi Arabiyaa mana hidhaa keessa jiraniif akka sagalee ta'an abdiin qaba. Galatoomaa ulfaadhaadha. Wal jajjabeessinaa. Viidiyoo tanallee sheer godhaa. Nama biraan gaa laayik illee godhaa. Yoo laayik baay'ee argatte nama bira dheetti gatii ta'ee fi sheer godhaa. Laayik godhuun hin dagatinaa. Wal jajjabeessin hamma dhumaatti wajjin jirra. Sagalee waliif taanaa. Sagalee waliif taanaa. Saba koo Oromoo sagalee gatii waliif taanu waliin dagannu hamma dhumaatti wajjin jirra. Ilmaan Oromoo ijoollee keenya kan suuqitti dhumaa jiraniif sagalee haa taanu. Walaa jajjabeessinu. Ulfaadhaa galatoomaa. Galatoomaan isiniin jaa. Gadaa bilisummaati.